yeroo asii deebinu hundi keenya bakka itti deemnetti nageenya keenya akka itti fufsiisnu ambaasaddara nageenyaa akka taanu borus waliin tokkummaan Oromoo Amaaraa osoo hin jedhin jaalalaan akka nyaannu seenaa keenya akka itti fufsiisnu adaraan kenna. አብሮነታችን ከነበረውም በላይ ያደገ ኢትዮጵያን የሚያሻግር waliin jireenyi keenya isa durii caalaa kan guddate Itoophiyaa kan ceesisu nageenya naannawa keenya kan mirkaneessu qofa osoo hin ta'in itti gaafatamummaa nageenyaaf waardiyyaa ta'uu keenya akka bahannu maqaa bulchiinsa sablammii Oromoo kabaja guddaan isin gaafadha. Dhimma nageenya irratti tokkoffaa mootummaan waannanis siyaasa qofa hordofu otoo hin taane wanta uummataaf waadaa galamee jiru piroojeektii garaagaraa haa ta'u akka ammaayisee waan fedhii uummataa guutuu khayyaatu mootummaan ni jiraami isa kana dursee xiyyeeffannaa itti kennee fi masgaramiin booda yeroo hojii isaanii sanitti akkuma hojii direetti itti boba'ee hojjetee uummataaf waadaa san guutuu qaba jedhee yaada. kanneen kan daawwattan oduulee ijoo keenya har'aati akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra oduulee kanneen waliin an Adam Saidi. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay uummata Amaaraa akka diinaatti lakkaa'ee herrega bubbusuu qabna jechuun isaa fudhatama hin qabu jedhan bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Aganyoo Tashaagar dhimma waqtaawaa irratti ibsa laataniiru. Awwal Siraaj dabalata qaba. Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Aganyoo Tashaagar dargaggoon dammaqinaan naannoo isaa akka eegu hubachiisan. Obbo Aganyoo Tashaagar gaazexeessitootaaf ibsa laataniin duulli ammas akka itti fufee ta'uu ibsuun wayyaaniin lafaa kufee gocha shororkeessummaa raawwachuu danda'a jedhaniiru. Haalli addaa yoo jiraatu hawaasa keenyaaf ni ibsina kan jedhan obbo Aganyoo Tashaagar waan hundaaf humni addaa milishaan fi raayyaan ittisaa keenya qophaa'aadha jedhan. Gama garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuu bu'aa qabeessa ta'uus himaniiru. ትግራይ ህዝብና የአማራ ህዝብ ከሁሉም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች የተጋባና የተዋለደ ህዝብ ነው። duulli joota saddeetiif olaantummaa seeraa kabachiisuuf taasifame bu'aa qabeessa ture. Akka dhaabbataatti garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay mo'achuun kan xumuramedha. Asirratti dhaabbaticha duula olaantummaa seeraa kabachiisuun gatii isaa argateera. Meeshaalee waraanaa biyyattii hidhatee biyyattii diiguuf socho'aa ture. Raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa naannoo garagaraanii fi tumsa uummattoota Itoophiyaan gatii isaa argateera. Amma irratti dhiibbaa uumee miidhaa dhaqqabsiisuu hin danda'u. Egaa erga turtii ji'oota saddeetiin booda mootummaan tooftaa loltummaaf mataa isaatiif jecha duubatti deebiseera. Kaayyoon garichaa garuu naannawa Tigraayitti lola yeroo dheeraa gaggeessuun diina addaatiif biyyattii dabarsee kennuudha. Kanaaf immoo raayyaan ittisaa duula biroof of qopheessuufi. የትግራይ ተወላጅም ሆኑ የአማራ ተወላጅም ሆኑ የሌላም ብሔር ተወላጅ ሆኑ እኛ የምንወስደው እርምጃ ጥብቅ እርምጃ እንወስዳለን ማለት ነው። Jiraattonni saba Tigraay gocha kana balaaleffachuu qabu. Garuu yoo dhalattoota Tigraayis ta'ee kan biroo haala addaan socho'an yoo jiraatan of qusachuu qabu. Kanaaf haala danda'ameen haalillaa garee kanarraa dhufu qolachuuf waan danda'amu hundaaf qophiidha jedhan. የአማራ ህዝብ ሂሳብ እናወራርዳለን ይበል እንጂ ይሄ ሂሳብ ማወራረድ ለኦሮሞም የተዘጋጀ ነው። ይሄ ሂሳብ ማወራረድ ለሶማሌውም ለደቡብም ለአፋሩም ለሌላውም ነው። Yeroo ammaa uummanni Tigraay rakkoo keessa jira. Kanaaf hojii idilee isaatti deebi'uu qaba. Kanaaf waliigalteen kun deeggarsaa fi hojiilee misoomaaf mijataa uumuu fi murtee sirriidha jechuudha. Akka uummata Amaaraaf diina ta'e immoo seenaan ni ibsa. Gareen kun uummata Amaaraa miidheera. Kanaafuu ammallee uummanni Amaaraa diina kooti jechuun waan haaraa miti. Kanaaf ammas bifa seera qabeessaan diinummaa labseera. Uummanni Amaaraa milishaanii fi humni addaas qabsaa'ee mo'ateera. Kanaaf uummata Amaaraatti herrega boosa waan jedhuuf deebii kennuuf qophiidha. Uummata Tigraay osoo hin taane TPLF diina keenya. Herrega buusuun akka uummata Itoophiyaatti waan ta'eef haliillaa kamiyyuu qolachuufis gahumsa gahaa qabna. Garichaa fi deeggartoota garichaattis tarkaanfii fudhanna. የሚንቀሳቀስ የትግራይ ህዝብና ወጣት ካለ ከዚህ ራሱን እንዲያጋጣሚ ጥሪያችንን ማስተላለፍ እንፈልጋለን። Iddoowwan humnaan fudhatamanii turan kan akka raayyaa Walqaayit fi Xagadee humnaan fudhachuuf sochii taasifamuuf ni hojjenna qophiidhas jedhaniiru obbo Aganyoo.
waqtichi kan walitti buunu osoo hin taane kan waliin itti dhaabbannu ta'u waajjirri paartii badhaadhinaa Amaaraa ibse. Naannoo ollaa bulchiinsa sablammii Oromoo fi godina Shawaa Kaabaatti rakkoo nageenya uumamee ture gara nageenya duraan turetti deebisuuf sagantaan araaraa kamisee hanga Shawaa Roobiititti gaggeeffameera. Gabaasa Ganzab Taaddasaaf Maskaram Tasfaa'ee. Qindeessummaa ministeera nageenyaa ministeera raayyaa ittisaa fi yuunivarsiitii Walloon waltajjiin araaraa kamisee hanga Shawaa Roobiititti magaalaa Shawaa Roobiititti gaggeeffameera. Waltajjicha irrattis kantiibaan magaalaa Shawaa Roobiit aadde Lubaabaa Makoonnin naannochi nageenya fooyya'aa irratti akka argamu ibsaniiru. Kutaan hawaasaa godinoota sirna araarichaa irratti argaman humnoota waliin jireenya keenya barootaaf ture booreessuuf yaala inni ittisna seenaa waliin jireenya keenya itti fufsiisuu qabna jedhaniiru. Yeroo asii deebinu hundi keenya bakka itti deemnetti nageenya keenya akka itti fufsiisnu ambaasaddara nageenyaa akka taanu borus waliin tokkummaan Oromoo Amaaraa osoo hin jedhin jaalalaan waliin akka nyaannu seenaa keenya akka itti fufsiisnu adaraan kenna. Itoophiyaa anjat ነው. Itoophiyaan keessa keenya. Itoophiyaaf kan hin aarre, Itoophiyaaf kan hin kufne, nuti kufnee araarree yoo wal hunganne maali? Baay'een isin galateeffadha. Baay'ees gammadeera. Bulchaan godina Shawaa Kaabaa obbo Taaddasa Gabratsaadiq naannochi nageenya amma jiru akka argatuuf gumaacha kan gumaachan qindeessitoota koomaand poostiif qaamota callisaa fi hawaasaaf galata dhiheessaniiru. Gara fuulaaf nageenya raawwiin akka mirkanaa'uuf hojjetamuun irra jiraata jedhaniiru. በመካከላችን ያሉ ሾኮችን በማረም qoraattii gidduu keenya buqqisuun nageenyi keenya cimee akka itti fufu wanta biyya keenya irratti dhufe waliin dhaabbannee akka qolannuuf hundi keenya wal hubannee haasaan osoo hin ta'in raawwiin ergama kenname raawwachuun irra jiraata. Itoophiyummaa ol kaasuun nageenya naannochaa mirkanaa'ee hawaasichi gara misoomaatti akka deebi'uuf hundi gaheesaa bahachuun irra jiraataa kan jedhan bulchaa olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Asaidha. አብሮነታችን ከነበረውም በላይ ያደገ ኢትዮጵያን የሚያሻግር waliin jireenyi keenya isa durii caalaa kan guddate Itoophiyaa kan ceesisu nageenya naannawa keenya kan mirkaneessu qofa osoo hin ta'in itti gaafatamummaa nageenyaaf waardiyyaa ta'uu keenya akka bahannu maqaa bulchiinsa sablammii Oromootiin kabaja guddaan isin gaafadha. Itti gaafatamaan damee gurmaa'ina uummataa paartii badhaadhinaa naannoo Amaaraa obbo Dassaaleen Balaayis waqtichi kan waliin itti dhaabbannu garaagarummaa keenyarra tokkummaa keenya kan itti cimsinudha jedhaniiru. አሁን ኦሮሞ አማራ አፋር ሶማሌ amma Oromoo Amaaraa Affaar Sumaalee Kibba Beenishaangul bara itti jennu miti. Bara tokko taanee diina nuti dhufe itti qolannudha. Amma tokko taanee mo'ataa hiyyummaa keenya hidha haaromsa keenya bara itti xumurrudha. ህዳሴውን ግድብ የምናጠናቅቅበት ዘመን ነው. Nageenya amma jiru naannochatti fiduuf rakkoon olaanaa akka isaan mudate kan ibsan qindeessaan koomaand poostii Leetanaal Jeneraal Dastaa Abbichee hooggantootni godinaa fi aanotaa lamaanuu fufaa fiduuf itti gaafatamummaa akka qaban hubachiisaniiru. የሁለቱ ዞን አመራር hooggantootni godina lamaanii rakkoo kana dhabamsiisuuf halkan guyyaa akka hojjetu dhiifama akka gaafatu akka isin kiisu waamicha keenya dhiyeessina. Waltajjicha irratti qaamota callisaa abbootii amantaa fi jaarsolii biyyaa naannochatti nageenya akka dhufu shoora qabaniif beekamtiin kennameera. Tolo oltuun Dr. Kabajaa Abbabach Goobanaa sirni awwaala isaanii qaamoleen adda addaa bakka argamanitti kaleessa raawwatameera. Tolo oltuun Abbabach waggoota 41f daa'imman 1000 lakkaa'aman kunuunsanii waan gaariif kan dhaqqabsiisan akka turan itti gaafatamaan sabquunnamtii dichaa obbo Itbaarak Takkaalee dubbataniiru. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatiif Maskaram Tasfaa'ee. Hojii tola ooltummaa isaaniitiin dooktareetii kabajaa kan argatan Abbabach Goobanaan COVID-19 erga qabamanii booda hospitaala Qidduus Phaawulositti yaala isaanii hordofaa turanii lubbuun isaanii darbeera. Bara 1928 naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Giraar Jaarsoo ganda Asheetti obbo Goofee Heeyii fi addee Wasanii Birrurraa kan dhalatan tola ooltuun Abbabach Goobanaa gaa'ela isaanii ho'aa dhiisanii daa'imman guddisuu jalqabuun isaanii himama. Haati umurii waggaa 85 Abbabach Goobanaan hospitaala Qidduus Phaawulositti kutaa yaala cimaa keessatti guyyoota 30 hordoffiin yaala taasifamaa fi turuu isaatii itti gaafatamaan sabquunnamtii waldaa misoomaa fi kunuunsi daa'immanii Abbabach Goobanaa obbo Itbaarak Takkaallee tajaajila oduu Itoophiyaaf kan ibsan daa'imman imala hafuurawaaf gadaamii Gishan Maariyaam
imalanii maatii isaanii dhaban lama qabachuun hojii tola ooltummaa kan jalqaban tola ooltuun kun waldaa misoomaa fi kunuunsa daa'immanii Abbabach Goobanaa akka hundeessan isaanii ni agarsiisa. Waldaa isaanii waggoota 41f tureen dubartoota daa'immanii fi dargaggoota irratti raawwilee hedduu raawwachaa turuu isaaniidha obbo Itbaarak kan dubbatan. Kuma 100 lakkaa'aman kunuunsanii akka guddisanis obbo Itbaarak yaadachiisaniiru. Waldichi sagantaa hiyyummaa hir'isuuf kutaa hawaasaa ሚሊዮን 1.5 ol ta'aniif deeggarsa gochuusaas kaasaniiru. እናታችን ዶክተር አበበች ጎበና ባለፉት 41 ዓመታት እጅግ ሰፊ ሰብአዊ ስራ ሲሰሩ የቆዩ haati keenya Dr. Abbabach Goobanaa waggoottan 41 darbaniif hojii namoomaa bal'aa kan hojjechaa turan haadha lubbuu daa'immanii hedduu fayyisanii wanta gaariif geessanidha. Guyyoota 30 oliif hospitaala Phaawulositti yaaliin gaggeeffamaafii ture. Daa'imman irratti, dubartoota irratti, dargaggoota irratti, hiyyummaa hir'isuu irratti hanga uummata miliyoona 1.2tti fayyadamuu taasisaa tureera. Dhaabbata gara daa'imman 100,000tti lakkaa'aman deeggaraa turedha. Egaa isaan dhaabbata kana kan uummataa taasisanii አድርጓል። ዶክተር ከበጃ አበበች ጎበናን umurii isaanii 85 caamsaa 29 bara 2013 bakka aangaa'otni mootummaa garaagaraa fi firoottan isaanii argamanitti mana kiristaanaa Qidiste Sillaasee kaateediraalitti sirni awwaalaa isaanii gaggeeffameera. Oduu keenya akkumatti fufeetti jira amma immoo oduu damee keenya Addis Ababaarraa nuuf ergamanitti ceena. Rakkoon siyaasa Itoophiyaa biyyoota gaanfa Afrikaatiif yaaduu akka hin taaneef gar fageenyaan hojjetamuu akka qabu abukaatoo fi gorsaan seeraa obbo Ermiyaas Ababa himan. Rakkoo kanaan biyyoonni ollaa miidhamuu danda'u kan jedhan hayyuun kun Itoophiyaan walitti dhufeenya biyyoota kanneen waliin qabdu akka dhabdu ni taasisas jedhaniiru. Ayyala Masfin. Itoophiyaan shororkeessummaa gaafa Afrikaa irra jiru hiikuuf nageenya addunyaa mirkaneessuuf ergama kenname hundaa bahaa akka turtee fi ammas bahaa akka jirtu beekamadha. Rakkoon siyaasaa Itoophiyaa biyyoota gaafa Afrikaatiif yaaddoo akka hin taane hojjetamuu qaba kan jedhan abukaatoo fi gorsaa seeraan obbo Ermiyaas Ababan Itoophiyaan carraa daldalaa fi dinagdee gaafa Afrikaa irra qabdu akka dhabdu dirqisiisuu danda'as jedhu obbo Ermiyaas. Rakkoon inni biyyoota ollaa irratti geessisuu danda'u hedduudha. Kana keessaa kanneen akka dinagdee, hawwata turizimii, investimentiin wal qabatee rakkoo danuu geessisuu danda'a. Fakkeenyaaf investarri tokko biyya keenya keessa dhufee investiiwwaaf yeroo barbaadu siyaasni biyyattii maal fakkaata? Nageenyiif tasgabbiin biyyattii akka gaafata. Gaaffiin jalqabaa kana. Kan goomsee booda biyyattii keessa dhufee qabeenya isaa dhangalaasee gara investimentiitti seenuu danda'a. Inni biroon immoo dhimma turizimiin wal qabatee hawwata turizimii irratti nageenyiif tasgabbiin jiru jennaan namni isaatii dhufee biyya keenya haalaan daawwachuu dhiisuu danda'a. Galiin isaanii irraa argamus amma ta'e hafuu danda'a. Kana irratti rakkoon geessisu hedduudha. Walitti bu'iinsi biyya keessaa babal'achuun humnoonni shororkeessitoota kanneen akka Al-Shabaab fi kanneen biroo akka uumamanii fi reen isaanii akka baatu godhas jedhu. Biyyi keenya gaanfa Afrikaa irratti shororkeessummaa haalaan kan tochaa jirtuu fi yeroo hedduu keessattis nageenyaa fi tasgabbii biyyoota ollaa kabachiisuudhaaf shororkeessitoota kanneen akka Al-Shabaab amma ta'e dhabamsiisuu dandeesseetti. Dubbiin kun immoo nageenyiif tasgabbii biyya keenyaa amma ta'e hin jiru jennaan yookiin boora jennaan shororkeessonni kan birii uumamuu danda'u. Inni jirus amma ta'e humna godhatee ka'uu danda'a. Nageenyiif tasgabbiin biyya keenyaa amma ta'e tasgabbaa'uudhaa baatu biyyoota ollaa irratti rakkoon geessisu tokko kana. Inni biroon immoo godaansi namootaa biyya keenya keessaati gara biyyoota ollaatti taasifamu lakkoofsaan baay'achuu danda'a. Nageenyiif tasgabbiin biyya keessatti hin jiru jennaan namni isaatii bakka nageenyiif tasgabbiin jirutti deemee jiraachuu barbaada. Kanaaf godaansi namootaas amma ta'e baay'achuu danda'a. Uummanni nageenya isaa fi kan biyya mirkaneessuuf seera biyyattii kabajuu fi humnoota seeraaf hin bitamne qaama seera eegsisuuf dabarsanii kennuun isaanii tikfachuu akka qaban ibsanii jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduuleen har'aaf qindeeffanne hangammaatti daawwattanii turanii qophiileen keenya itti fufuu turtii gaarii.
Ministeerri qonnaa aanaa Dawaa Caffaa raawwii hojii misooma waliigalaatiin akka sichaatti aanota jiran keessaa bara hojii 2012 tokkoffaa bahuun naannoo ragaa godinaatti waraqaa ragaa hanga geebaa misoomaatti badhaafamuu aanaa dandeessedha. Bara oomishaa 2014ttis lafa qonnaa oomisha adda addaatiif Hektaara 1746 qopheesse keessaa hektaarri 8,000 akaakuu oomisha adda addaatiin haguuguun danda'ameera. Kanneen afan ammoo qonnaa gannaa marsaa tokkoffaa amma sadaffaa irratti oomisha adda addaan haguuguuf sochii irratti argama. Nutis aanaa Dawaa Caffaa ganda shaklaa gooxii milaamillitti argamuun sochii jiru taasisee turtii taasifneerra. Lafti amma argaa jirtan kun lafa gannaa facaasuudhaaf qonnaan bultootni itti fayyadamaa jiran yookaan qotaa jiran kan to'achuudha. Irratti egaa 30 amma 25 hektaara qadamaa tokkorraa kan argatan ta'uu isaanii qonnaan bultootni nu himaniiti kan jiran jechuudha. Ija haammameeti tumamaa qorqondaadhaan kuntaal 20-30 singala. Qadamaa takka tanarraa. Qadamaa takka kuntaal 20 akka tohe akka toleen. Yoo akka hojjettan. Akka hojjetame akka irratti tole jechuudha. Akka kennisaa kenna. Akkasii. Akkasii yoo kenne kuntaal 20-30 sin baha jecha. Naa qonna toshuu aramaa toshuudha. Qotaniituma deemaniitti dhiisanii yoo sannafanii kakaa godhan akkumsanii nama kenne mirti namaan kenne. Miidhagsanii yoo qotan malaallasanii yoo qotan gabaree gaafataa mirti nama kennaa yoommoo qonna kakaa godhanii itti dhiisanii aramaa itti dhiisan qullama nama nyaata jechuudha. Ganaa yaa'um ganni kun gaasheenetti guddaa fudhatanii kun amma yaattiif malentu hingaa jennee namannu kanatti. Waan kanaatiin kun inni amma sheenee kuntaal 200 sandura gamunda ji'a inni kuntaal 200 hin fixan. Maaliif fayyadamu qonnaan bulaan kana? Qonnaan bulaan kana ataakiltiitti fayyadamaa shunkurtee ataakiltii kaazaminaan fayyadamaa midhaan agadaatiis immoo booda. Qonni qotame malee oomishni dabaluu hin danda'u. Sanyii filatamaa xaa'oo fayyadamnu malee oomishni dabaluu hin danda'u. Kanumaafuu kana hundumaa waliin qindeessinee hojjechuu qabna. Hundumti isaatu inni aanaa keenya jala jiru qotee bulaa guutuun gara qotaatti deebi'ee sirriitti oomishaa fi oomisha isaa dabalee nyaatan akka mataa danda'u. Tuteeffamaadhaan hojjechuudhaaf akka aanaa keenyatti ganda 14 filachuudhaan ogeessa aanaa ogeessa gandaa walitti ta'uudhaan akkasumas gaggeessonni aanaa fi gaggeessonni gandaa dhimma kanarratti itti amananii isaan mari'atanii haalaan itti amananii gara hojjechuudhaaf yaaliin godhamee jira. Yaalii kana keessatti bu'aan keenya ganda 14 addaan baasuu danda'amee jira. Ganda 14 kana keessatti tuteeffama 34 ol kan ta'an Gantaa Afaan Oromooti. Miidiyaa Koorporeeshin afaanota garaagaraan isin biraan ga'uuf qophii isaa xumureera. Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin chaanaalii lammaffaatti sagantaan qophii afaan Oromoo qophiilee garaagaraan isin biraan ga'uuf hojjechaa jira. Qophiilee keenyaan oduulee waqtaawaa fi sagantaalee garaagaraan isin biraan ga'uuf uwwisaa fi tamsaasasaa ol guddiseera. Maarree isinis filannoon keessan Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin haa ta'u. Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin kutaa qophii afaan Oromoo.